namni Liibiyaa deemuu barbaadan namni Liibiyaa deemuudhaaf karoora qabdan viidiyoo kana hanga dhumaan na dhageeffadha isi fayyada waan ta'eef mee ustaaz asumaan seenaa kana na dhageeffadha. Hayyee inshallah itti fufa. Mucaa warruma roobeeti. Akka nama kamittuu jiru jijjiiradha jedhee baalee roobee irraa karaa ardii Awurooppaa imaluu eegale. Imala isaatti fufee gammoojjii barahaa Liibiyaa seene. Mucaan kun jechuudha. Gammoojjii Liibiyaa seene dalaala yookiin shiftoonni qaban. Mucaa kana qabanii birrii 100,000 kennii jedhanii. Maallaqa qarshii 100,000 kennii jedhanii yeroo kana warri mucaa humaan qabu ture. Haati abbaadhaan mana keenya kana gurgurree fi mucaa kana maallaqaa erginuufi jetteen. Ay abbaan kana jecha kana fudhadhu jedhe yoomillee waan akkanaan godhu jedheen haati waan gootu dhabnaan abbaadhaan na hiikii jetteen abbaa mucaatiin jechuudha. Addaan baanaateen ani immoo qooda kiyya gurguradhee mucaa kiyyaa ergaa jetteen. Haati gara laafummaa haadha laalame. Yeroo kana addaan qoodaman mana seeraa dhaqanii qooda ishii fudhattee gurgurtee mucaadhaa ergiteef. Akkuma mucaadhaa ergiteef birrii mucaan bira ga'ee yeroo muraasa booda mallee maallaqni nanqataa mallee 100,000 ergaadhaan yeroo lammaffaadhaaf. Ajaba. Fatanaan itti baay'ate mucaa kanatti yeroo lammaffaadhaaf illee maal godhanii abbaan qooda ofii ka fudhate san illee gurgure waan godhu wallaalaan abbaa garaa waa dhalee achi booda miliyoona takka tuqaa lamatti baasan. Waliin magaalatti. 100,000 gizee lamatti ergammiire achi booda bakka haati mucaan kiinaa bahee jettee gammadaa turte. Yeroo sadaffaa irra deebanii waan jiraniin miliyoona takka yoon ergin mucaa keessan isin ajjeesnaa jedhanii kalee lamaanuu keessaa baasnaa jedhanii ajaa'iba kara miliyoona lamaa dhufu jira jechuudha. Yeroo kana haati boottee waan gootu dhabde lafa ooluu gurguruuf murteesse warri kun. Lafa qonnaa jechuudha. Lafa qonnaa gurgura warri kun. Abbaafaati kun. Lafa qonnaa kan gurgura. Ilaa irraa itti qotatanii ittiin jiraatan. Ittiin jiraatan. Yeroo kana gurguranii erganii akkuma maallaqni kara miliyoona takka akkaawuntii dallaala irra seenteen. Haadha bilbilee fi oduu gaddaatti maal osoo jedhanii bareedaa mucaan keessan du'ee jira jedheen. Seenaa baay'ee garaa nama nyaatu. Seenaa baay'ee namatti ulfaata. Asumaanuu wanta alifnedha warri karaa kana deemuu fedha qabdan. Jalqabumaa isin haadhaa fi abbaa keessan gaddisiiftanii milkiin hin jirtu dhugaa isinitti himaan mee mana gurgursiise mana hin qabanii hin kireeffatanii yoo namni mana hin qabne hin kireeffataa mere aluma galu jechuudha. Aluma galu ammas oorruu silaa ittiin sooratan gurguran kadhatanii bulumoo akka hojii humnaa dalagan jechuu bar milkiin akkanaa mee hin jira. Kanaaf milkaa'uu barbaannaan haadhaaf abbaa keessan kaddama yoo xiqqaate haadhaaf abbaa keessan yoo bu'aa buusuuf fi dhabdan. Isaan miidhina bakka anjaraa miti isaan amma nam tokko tamseeta warri Liibiyaa deeman kun achi bahanii teeppii kana akkana fa'aa godhatan yookaan akkana godhatanii fatoo ka'an makiinaa bira akkanatti dhaabatanii makiinaa biratti haadhaaf abbaan asii bootu haadhaaf abbaan waan qaban gurguratanii erganiit isaan suuraa teeppii faallaa gargalchanii namni as jiru ammoo ijoolleen kun jiruu gaarii jiraatu jiraniimi jedhanii duubaan ka'an. Akkanatti ilmi namaa wal gallaafatutti jira. Walumaa gala wanta hin jedhu yoo jiraate haadhaaf abbaa keessan irraa hin fagaatina haadhaaf abbaa keessan kaddamaa jedhaan. Maasalaama.